Qormaata biyyoolessaa kutaa 12ffaa kennuuf giddugalli qormaataa 667 qophaa'e. Shama harka fuunee baga nagaan gara odaaniif dhuftan. Chaanaala oduu afaan Oromoo amanamaa fi saffisa. Oduu keenya har'a keessatti odeeffannoo qormaata biyyoolessaa wal qabatu isin biraan geenya. Hanga xumuraatti nu waliin turaa. Chaanaala keenya sabiskiraayib godhaa. Amma gara oduu keenyaatti haaseenu. Tajaajilli madaallii fi qormaata biyyoolessaa kutaa 12ffaa bara kanaa giddugala qormaataa 667tti kennuuf qophiin godhamaa jiraachuu beeksise. Daayirektarri olaanaan tajaajilichaa Dr. Isheetuu Kabbadee akka ibsanitti giddugala 97 yuunivarsiitiiwwan keessattii fi giddugaloota 570 akka naannootti kennuuf qophiin godhamaa jira. Waxabajjii 24 hanga adoolessa 17tti kan kennamu barattoota idilee dabalatee sagantaalee hundaan saayinsii uumamaan barattoota 600,664 akkasumas saayinsii hawaasaan barattoonni 257,255 walumaa galatti barattoonni 564,219 akka galmaa'an ibsaniiru. Qormaaticha humna guutuudhaan karaa onlaayin kennuuf qophiin godhamaa jira kan jedhan daayirektarichi sababoota garaagaraan lakkoofsi isaanii muraasa kan ta'an waraqaadhaan kan qoramanis akka jiran ibsaniiru. Naannolee fi giddugaloota qormaataatti dandeettiin garaagara ta'us kompiitaroonni baay'een qopheeffamaa akka jiran eeraniiru. Jimaata darbee jalqabee barattootaaf karaa onlaayin qormaanni shaakallii jalqabamuu isaa kaasaniiru. Qormaatichi marsaa 6 akka kennamuu fi saayinsii hawaasaan marsaa 3 akkasumas saayinsii uumamaaf marsaa 3 waan ta'eef kompiitarri tokko barataa 6 keessummeessa jedhaniiru. Barattoonni haala qormaatichaa akka shaakalanii fi manneen barnootaa fi maatiin barattoota qoromaniif deeggarsa barbaachisaa gochuu akka qabanus hubachiisaniiru. Odaaniwus waliin turuu keessaniif galatoomaa. Oduu yeroo isaa eeggate argachuuf Odaaniwus sabiskiraayib godhaa. Yaada keessan koomentii irratti nuuf barreessaa. Galatoomaa.